Dagatame keessa jirru yaadni keenya boori baduu fi badiin taa'eenyuun taa'e Jimee qabsaawaa jira jaalalatti simsine kaayyoo keenya keessatti onnee illee jabaate guyyaa kaanii biddaa qabnu abdii seenaaf hedduu namaa hojiirra ultu dhaabe qabsaan golee daandii hunda keessa kan nuti bultu mana qabee hunda jabeessuuf abdiin bu'aa yeroo badee fi qofaa jirtu tukkubbiin sitti dhagaamu garuu nuti as jirru mararfannaa miti kabaja qofaa yeroon sansalata taabsinu jaalala agarsiisi hin tuffateen qabsaawaamin Shimina hin dagatamne harka fuudhee waliif galuu barkaan of eeggachuun barbaachisoo ta'ee waliin hojjannu jabeessuun dhugannaa bareedduu hunda irraa eeggachaa gara lafa gaameef tokkummaa qabeessirra hayamaanuuf kennaa Shimina kuyyatti ranfaana gaaddidduu dagatame keessa hurree jabaata kana malee lafa koonya lafa isa dabaasu beeksisaa kabajaa nuti jaalalachuun faa akka kaleessa kee rakkinaa Barin sena chaba Jimne yada fudu Nafan walipita Yero bade fiko bajirtu Tukubin siti dagamu Garunu tias jirru mararfanna miti Kabaja kofa Yeron sansalata tapsinu Jalala garsisi Hintuffateen qabsaawaamen Shimina hin dagatamne keenya koo waliif of dhiisi qabsaawaa nuti wal bira mootummaa hawwii waliin seenaa koonyas jaalala mararfannaa fi kabaja biyya koonya daangaa jedhu tumaa barbaachisaa ta'a hojiin nu yaada koonyaan dura Kessa Kenyan hinjifannoof qabsaa Guutuu bilisummaa fi waltajjii dhugoomsuuf hundaa yeroo badee fi qofaa jirtu dhukkubbiin sitti dhagaamu garuu nuti as jirru mararfannaa miti kabaja qofaaf yeroon sansalata gaabsinu jaalala agarsiisi Intuffatiin qabsaawaamin Shimina hin dagatamne Dubbiin fulbaanaa qabsaawaa Abdiin balinaa guutuu Shumurte sirna dadhabinni Haguugni nu jaji Akkasuma sitti fufuu Walqiqsummaan ol ka'i Garagaa hunda Firooma qabuun guutuu